Aadaan Oromoo safuu qaba. Akkasitti isin dhiifnaan immoo sichi paantii uffattanii gadi ba'uun keessan hin oolu. Biyya eessaa tadaraa kan akka kuwaasiiti. Kararraa kaas dhaabbattee na laalini bal'aa deem garuu duriyyee baay'ee. Kun akka silaa abbaa mana ofiitti agarsiifataa jiru. Makiinaa walloo deemu kun bichaadha kuna rungaa kun bichaadha kuna rungaa dheedaa. Abbaa feete jaaladhu ani manan oolu naggaadheedha ani manan oolu naggaadheedha. Dhimmin isa kana jedhee bichaadha. Naggaadheedha ani manan oolu naggaadheedha. Si'ettu kana naa qabaa isinii galee si kana naa qabaati. Mee eenyu kan akkas jedhe? Koomentii jala naaf kaa'uun dagatinaa. Assalaamu alaikum. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show. Har'as viidiyoo kabiraatiin isinii deebi'eetan jira. Akkuma beekamu day 2 jenneerra chaalenjii bultii 30f daily bultii 30f yoo viidiyoon hin jiraanne iyyuu gaa dhufeenuma kolfee isin biraa deemuudha malee adabbii qaba. Adabbii murtii keessaniin qaba. Kanaaf egaa guyyaa guyyaa walitti deemina isinii jechuu barbaada. Amma guyyaa 30tti nan yaaddanu jechaadha. Maaliif warreen gara chaanala kanatti haaraa dhuftan dafaa subscribe godhaatii maatii chaanala kana ta'an isiniin jedha. Subscribein nu barbaachisa isinii galee. Ani giddi ba'ee bakka ha namaas faraaramuun qabaayi milishaa waamuun qabaayi. Maaliif viidiyoo kanas hundi keessanuu like gootanii akka jalqabdanuuf kabajaan በአክብሮት እንጠይቃችኋለን። ይህን ቪዲዮ ሁላችሁም like አድርጋችሁ ይህን ቻናል ደግሞ subscribe አድርጋችሁ እንድትጠብቁን እንድትቀመጡ እንድታዩ እንድትመለከቱ እንፈልጋለን። ወደ ዛሬ ቪዲዮ har'aa yeroo eegallu gaa akkuma beekamu gaa addas wama durii wama dabarsine meeme wama isin irraanfattan wama akka waggaan keessan itti tokkoyyuu ilaa maastikatti kana beektuu si kana birii tokkoon meeqa bitattanii beektu? Shilingiidhaan meeqa bitattanii beektu? Mee koomentii naaf gaa. Moo qorqoraatti kana beektu? Jirti, amma yoonaayyuu jirti. Joolii juusittii kana namni dhugne egaa baxabbaxatee namni hin dhugne kana akkan ergasii jaalladhu ani isinitti himuu hin danda'u. Jiraa garuu joolii juusiin kun amma maltii maal jedhama, dhakaattiin guutama. Wow, wallaahi wama baay'ee irraanfanne nutti dhudhufaa jirama. Wama yeroo dhihoo wama irraanfanne. Daftarattii kana namni ittiin baranne jira. Namni daftarattii kanaan barate laa amma gaa yaa'u dulloomeera, inni kaan dudu'eera. Atammallee jirtaayi ittiin jarri kun himaa jiru laa. Isiin kun laappisii jirti, isiin kun jirti, amma yoonaa jirti, istaayilii qayyarattus jirti. Buttaagaasii moo maal jedhama kun? Wow! Ilaaltanii wama yeroo dhiyoo wama irraanfanne jechaadha. Mee kana keessaa maal yaadattu? Alô? ولك الو. الو. ولك الو. Eessa adara rabbii kun eessa? Viidiyoo tokko qofan argine sayyuu, viidiyoo tokko qofan argine. Akkas godhama nyaatamu wayii eessa laa kun ilaalaa. Limoni parankui. Don't be someone's child. Nyaatichi akkas godhamu malee liqimsamu moo gubaa isaati moo gubaadhaan malee nyaatamu moo naan galle. Mee nu fidaa yookaan akkas godhaa nyaannaa nu isa. Guyyaa irreechaa, guyyaa irreechaa, guyyaa irreechaa. Oh, loliyaa lolee koo. Oh, loliyaa lolee koo. Loliyaa goota. Lolii kola. ባየው ሰርቲ ወንቲ ቪዲዮ kan dhiyeesseef ዋነኛው ምክንያት ማለት ነው። ዛሬ ይህን ቪዲዮ ያቀረብኩበት ምክንያት tokkoffaa argaattu miti asirratti argaattu miti Oromoon baay'isawee aadaa qabala. Aadaadhaaf uffannaa yeroo ammaa walitti hin fidinaa. Amma mucaa isiin uffattee jirtu gabaabduu asirraati. Oromoon safuu aadaa waan jedhamu wayii qabala sii galee Oromoon qullaa bahi wanti isiin jedhu hin jiru. Oromoon baay'isawee amantaadhaan tokko. Mee Oromoon wanti aadaadhumti Oromoo qullaa bahi isiin jedhu jiraa. Tokkoffaa asirratti isin wanti isin hojjetaa jirtan akka beeksisaatti garuu uffata aadaa jettanii akkas gabaabaan uffatinaa. Uffanni aadaa gadi bu'aadha isinii galee qaama ofii mul'isa, handhuura mul'isa. Uffanni aadaa Oromoo hin jiru. Hey guys, እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? ቦኒታ ነኝ። ይሄን ቪዲዮ ለፊፊ አድርሱልኝ። አንዳንዴ እኛ ባለማወቃችን የምናጥፋቸው ነገሮች አለ፣ የምንሳሳታቸው ወይም የምናበላሻቸው ነገሮች አሉ። እሱን ደግሞ መቅረፍ የምንችለው የሆነ ነገር ስናደርግ ምክንያታዊ መሆን አለብን ወይ ደግሞ ያንን ነገር ማወቅ መቻል አለብን ብዬ ስለማስብ ነው። እና እንደምታዩት ቦኩ ይዛለች። ልነግራት የምፈልገው ሴት ልጅ ቦኩ አትይዝም። ቦኩን የሚይዘው ደግሞ አባገዳ ነው። ቦኩን የሚይዘው ሴት ልጅ መያዝ አትችልም ማለት ነው። ይህንን ነገር ያደረግሽው በስህተት ነው ብዬ አስባለሁ። ባለማወቅ ነው ብዬ ነው ማምነው። እና ልልሽ የፈለግኩት ምንድን ነው፣ አንዳንዴ እኛ የሆነ ነገር post የምናደርገው ትውልድን ለማስተማር ወይ ደግሞ የሆነ ባህልን ለማስተዋወቅ እስከሆነ ድረስ detail ኡን ማወቅ ነው ያለብን ማለት ነው። ምክንያቱም በጣም ብዙ ተከታይ ያለሽ፣ ብዙ followers አለሽ፣ ብዙ ሰው ጋር ነው የሚደርሰው ቪዲዮሽ እና ብዙ ሰው ነው እንትን እያደረገ የሚመጣው፣ እያስተማረ የሚመጣው ብዬ ስላሰብኩ ነው። እና ስለዚህ ሴት ልጅ ቦኩ አትይዝም፣ ይሄ ስህተት ነው። ይሄንን እንድታቅ ስለፈለግኩ ነው። እና በገዳ system ስነስርዓት አለ። ሁሉንም ነገር የምንለብሳቸው ነገሮች፣ የምናደርጋቸው፣ የምንይዛቸው ነገሮች ስነስርዓት አለ። ስለዚህ ወንድ ልጅ ያንን ጨሌ አያደርግም ማለት ነው። ሴት ልጅ ደግሞ ሲቄ ነው የምትይዘው፣ ጫጩ ነው የምትይዘው። ሲቀጥል ደግሞ ዶቃ ታረጋለች። ዶቃ ማለት በኦሮምኛ ኤሌላን ይባላል። በአማርኛ ዶቃ ነው የሚባለው። እና እሱ ነገር ወንድ ልጅ አያደርግም። ምክንያቱም በገዳ system ክልክል ስለሆነ ማለት ነው። ይሄንን እንድታቂ ስለፈለግኩኝ ነው። እና ሴት በአጠቃላይ ማለት የምፈልገው ነገር ባለማወቅ የምናደርጋቸው ነገር ብዙ ሰዎችን ነው የሚያበላሸው፣ or ደግሞ ብዙ ሰው ጋር ነው የሚደርሰው፣ ብዙ ሰው ያያል። ያንን ነገር እንደ ትክክል እንደሆነ ነው ይዞ የሚቀጥለው ማለት ነው። ለዛ ነው ይሄንን ነገር ልሰራ የተገደድኩት ማለት ነው። እና ይሄንን እንድታቂ ስለፈለግኩኝ ነው። Mention አድርጉላት፣ ምክንያቱም እሷም እንድትማር ስለፈለግኩኝ ነው። ብዙ ሰው በእሷ ስር ያሉት ሁሉም ሰው እንዲያውቅ ስለፈለግኩኝ ነው። እና ካጠፋው ከተሳሳትኩኝ አርሙኝ። Thank you፣ አመሰግናለሁ። Akka silaa gorsee akka silaa isinii galee akkasiin gorsuudha laa isinii galee. Asirratti beeksisa uffataatiif yookaan immoo beekumsa argachuudhaaf wanti beekumsa malee hojjetamu hin ta'u. Oromoon aadaa safuu isinillee asirratti waa'ee bokkuu haasoftee ani immoo uffatumaa kaasee wanti nu baruu qabnu jira isinii galee. Wanti nu aadaan keenya badaa badaa deemaara jechaadha. Haaromsaa deemaaru, aadaa keenya haaromsaa deemaaru jechaadha isinii galee. Maalitti amma haaromsaa deemaaru? Gara ammayyaatti jechaadha. Sichi immoo aadaadha jettanii paantii uffattanii gadi ba'uu jirtu. Hin ta'u, wanta akkanaa hin ta'u. Viidiyoo kana ijoolleen naaf erganii karaan kun karaa Baddalleetii gara Aggaaroo. Gara Jimmaa yookaan yedduutti citeedhani. Boota isaan hubanne garuu yedduu Aggaarotiif yedduu Baddallee geessu yookaan Dambii haga Baddallee geessu yedduutti cite jedhanii. Samona kan sooshaal miidiyaa irra jira. Viidiyoonis namoota baay'ee bira gahee jira. Meemee. እንዴት እንደሰመጠ ይልኛ ይህ በዚህ በኩልም መሄድ አይመስልም። ይሄ ራሱ የሚሰምጠው የሆነ ስትረግጠው ራሱ እየተሰነጠቀ እኮ ነው። አሁንም የምር ይኸው አታይም እስከየት እንደሄደ። Rabbiin nu haa eegu gaa mallattooleen qiyaamaa akkasitti mul'ataa jiru. Meemee namni 50 ol yoo deemi jedhee koomentii naaf kaa'e bakka kana Jimma waan hin jiruuf waan natti dhiyaatuuf deemee isin agarsiisuu nan danda'a jedheen yaada. Namni 50 ol yoo deemi jedhee koomentii irra jala naaf kaa'e nan deema. Yoo hin hojjetamne jechaadha. Yoo hojjetame immoo yaa'u gaafadhee ijoollee gaafadheetan bilbilee ijoollee gaafadheeti ka'een isiniif deemuu nan danda'a. Yoon 50 ol naaf kaa'ee an deemuu hin dandeenyellee bor viidiyoo borii irratti sababii isaa isiniif hin kaa'a jechaadha. Mee meeshaa kanarraa kaas dhaabbattee na laalini bal'aa. Deem. Boruu duruyyee baay'ee. Deem mana taaziyaatti hin deemaa si qabee hin deemu. Deem gaa ijoolleen hin deemtu. Laal abbeellee bada abbeellee bada maraataan sun ammaa gala gizee sigaaraa fixee jedhe ammaa gala mana kana hartee tirii san hundaa nyiicitee hin gala jechuudha kabbadaanillee hin gala gizee inni galeetu hin jedhe nyaata godhi itti kenni haa nyaatee ka'ee dinnichaa san shuqunu biyyee haa nyaatu inni gabbahee qumaariituma ani wanni an na keessa ba'e kun Hin jenne. Distii fuudhi. Wali cabsite akka dubartii geesse. Doormiin tara haadha sanbatee. Na dhagahe hakkoo mana Yaa haadha Qaalitii sanbatee. Kanarraa jaarsaa jalaa du'e jaane ollaa teenya san beeytee. Maal isheen gammachuu qabdii beeknamee achi geenna kaleessa gabaa oolteen jedhan sila guyyaa 3 du'ee jiru. Kaleessa gabaa turte boo hojjete jaanimee deemee. Maal bootti gammachuu qabdi nama fakkaate kam akka kiyya gube turraa taree na fakkaate namichi sun maal waa bifa nama qabdi namichi. Gammachuu. Manooyyee amma ulaa jala geenye us us ni seennaa. Aansanii jiru. Haa qaallittiin gaafayya qabdii ni utaalti ilaalime. Ijoollee sareen jira. Sareen badaa tokko qaban. Nama dhagee. Nama kana haga abbaan du'e waan alaa jiran. Dhagee as bira waa ilaalime. Isiidha. Faaxumaa miti. Laamaa sanii miti. Nauma Sanii miti sanii miti. Laalime achi. Sanii miti taganama gatee biraa badde sani taganama gatee wuccaa gadi biyya biraa badde sanii akka dhaabatu laalis. Hayi. Hayi. Laalaa jiranii gajjee gajjee nu laalaa jiranii. Maalummaa si harkatee nama nagaa ture barjaarsa kan kee. Nama du'uu hin qabnetu jira. Nama du'uu hin qabnetu jira. Tokkicha qe'ee keessaa qabi. Amala shamarranii amala dubartootaa kunoo jarri kunoo abbaa manaa ofiitti agarsiifataa jiru. መኪና ወሎ dhufuutuun bicaadhatuun አረንጓዴdha. መኪና ወዶ ዱፍቱ ቱቢካ ኩና አረንጓዴና። አንተ ደነዝ ቢጫ አማርኛ አይደለም አይገባም። አልኩኝ እኮ ቢጫ አልኩኝ እኮ አልኩኝ እኮ። መኪና አማርኛ አይደለም። አረንጓዴና አልኩኝ። መኪና ወሎ dhuftuutuun bicaadhatuun አረንጓዴdha. መኪና ኮንዶ ዱፍቱ ቆምቢጫ ነዳ አረንጓዴና። አባትን የምን አባት ኮንዶም ነው? የምን አባት ኮንዶም ነው? ኧረ እኔ ኮንዶም አላልኩም። ኧረ እኔ ኮንዶም አላልኩም። እራችሁ ኮንዶም አላልኩም። ኮንዶም ብያለሁ እኔ። ኮንዶም ብያለሁ እኔ። እኔ መች አልኩኝ ኮንዶም? አልክ እኮ አሁን ኮንዶም አላልኩም። እኔ ኮንዶም አላልኩም። አልክ። ችግር የለውም። ልብ ያለበት ቦታ ሊሆን ይችላል። ቅጣቴን በትክክል ቱቱን ቢጫ ቱን አረንጓዴ ዳ መኪናቱን በጅብቱ ቢጫ ሆነ። Akka sila viidiyoon dur jalqaba irratti jedhe makiinaa Walloo dhufu kun bicaadha, kun arungaadheedha inni jedhe kanarraa dhageessan ture. Egaa viidiyoon irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isinitti tolee, isin gammachiiseera, isin kofalchiiseera jedhee yaada. Warreen amma xumuraatiin hordoftan immoo amma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti Oro Show.